Itoophiyaa wiirtuu oomishaa taasisuuf hojii hojjetamaa jiru keessatti baankiin daldalaa Itoophiyaa dhiyeessii faayinaansii mijeessuun gahee olaanaa ba'aa akka jiru ministeerri indastirii beeksise. Jilli pirezidaantii baankii daldalaa Itoophiyaa Abbee Saanoon durfamu TK Group Industrial Kompleksii kan paarkii indastirii qonna qindaa'aa Bulbulaa keessatti argamu daawwateera. Pirezidaantiin baankii daldalaa Itoophiyaa Abbee Saanoo TK Group Industrial Komplex yeroo gabaabaa keessatti hojii fakkeenyummaa qabu waan hojjeteef gammachuu qaban ibsaniiru. Fuula duratti hanga kaampaanichi hojii biyya fayyadu hojjetaa jirutti baankiin daldalaa Itoophiyaa deeggarsa jalqabe cimsee kan itti ta'uu pirezidaant Abbeen mirkaneessaniiru. Ministeer Deetaan Ministeera Indastirii Obbo Taarraqany Bultaa akka jedhanitti tarsiimoo Itoophiyaan haa oomishtu jedhu milkeessuuf qindoominni baankotaa fi indastirii murteessaadha. Itoophiyaa wiirtuu oomisha indastirii taasisuuf carraaqqii godhamu keessatti baankiin daldalaa Itoophiyaa dhiyeessii faayinaansiin gahee olaanaa ba'aa jira jedhan. Bulchaattanaan baankii biyyaalessaa Obbo Fiqaaduu Digaafee gama isaaniitiin abbootii qabeenyaa hojjechuuf fedhii qaban deeggaruun dinagdee biyyaatiif murteessaa ta'uu ibsanii deeggarsa baankiin daldalaa Itoophiyaa damee kanaaf taasisaa jiruuf dinqisiifannaa qabanis ibsaniiru. Abbaan qabeenyaa fi hojii gaggeessan TK Group Haji Toofiq Kadir baankiin daldalaa Itoophiyaa mul'ata isaanii waan milkeesseef galateeffatan. Pirojektoota fuulduratti hojjechuuf karoorfataniifis dhiyeessiin faayinaansii akka itti fufu amantaa qabanis ibsaniiru. Ofiisarri olaanaan Opereeshinii TK Group Obbo Salamoon Laggasaa milkaa'ina kaampaanichaaf baankiin daldalaa Itoophiyaa gahee olaanaa baheera jedhan. Baankiin daldalaa Itoophiyaa TKF really baay'ee gargaarsa guddaa gochaa ture. Ammallee nu gargaaraa jiru. Baay'ee gargaarsi baankii daldalaa Itoophiyaa silaa yoo hin jiraanne TK'n asiin ga'u ture jechuudha. Garuu gargaarsa guddaa waan godhaniif as geenyee jirra. Haaluma wal fakkaatuun hooggantoonni olaanoon baankii daldalaa Itoophiyaa paarkii indastirii AMG daawwataniiru. Pirezidaantii itti aanaan raawwachiisaa olaanaa biizinasii Obbo Darajjee Fufaa hariiroon biizinasii baankii daldalaa Itoophiyaa fi paarkii indastirii AMG waliin jalqabame gara sadarkaa olaanaatti guddachaa jiraachuu ibsaniiru. Abbaan qabeenyaa fi hojii gaggeessaan paarkii indastirii AMG Obbo Abdullaakiin Mahamad hariiroon baankichaa fi dhaabbata isaanii gidduu jiru haala gaariirra jiraachuu isaa ibsuun fuulduraafis dhiyeessii faayinaansii guddisuun baankicha waliin hojjechuu akka itti fufan mirkaneessaniiru. Hojii gaggeessaa itti aanaan damee faayinaansii AMG Obbo Zawduu Abbabaa hooggantoonni baankichaa daawwannaa taasisuu isaaniitti gammaduu ibsanii gaafilee turaniifis salphaatti deebii argachuu isaanii himaniiru. የኤምጂና የሲቢኢ ግንኙነት የበዳሪና የተበዳሪ አይነት ሳይሆን የፓርትነርሺፕ አይነት ግንኙነት ነው ያላቸው። hariiroon AMG fi CBE kan liqeeffataa fi liqeessaa miti. Hariiroo paartinarshiippii yookiin walteensaati. Kana jechuuf kan na dandeessise gama hundaan opereeshiniin kaapitaalaa hojii adeemsisuun alergiin hariiroo gaarii waan qabnuufidha. Daawwannaan walitti fufiinsa qabu kun baankichi abbootii qabeenyaa biyya keessaa waliin qindoominaan hojjechuu fi damee indastirii biyyattii cimsuuf kutannoo qabu kan agarsiisu ta'uu ibsameera.